العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleen Islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa obboleen Islaamaa، ilmi namaa hundinuu an ahlu sunnaa wal jamaadha uma ja'ati. Mee ahlu sunnaa wal jamaa kana aqiidaa isaanii tana dubbanneeti, namuu aqiidaa isaa haa laallatu. San booda dhugumaan ahlu sunnaa wal jamaa kanarraa ta'ee fi afaaniin dubbataa waliin haa hordofnu. Ahlu sunnaa wal jamaa jechuun maali? هم isaan kun فرقة ناجية. Ahlu sunnaa wal jamaa هم فرقة ناجية jedhamti. Firqaa gartee murna tokko kan ibiddarraa illee nagaya boosan, kan gartee murna karaa rasuulaa jala deemu san، صلى الله عليه وسلم، ummata sanii jechuudha. وطائفة منصورة sani, murna tokko kan gartee tumsallee harkattu, karaa haqaa irratti illee tan dawaamtu, tan karaa sirrii irra jirtu jechuudha. الذين أخبر النبي صلى الله عليه وسلم، isaan kun warra rasuulli rabbii odeesse، صلى الله عليه وسلم، odeessee jira. Akkam jee? بأنهم يسيرون على طريقته، isaan kun karaa isaatirra deemanii je, karaa sirriidha jechuudha. Madhaba garteen irra deeme kanarra deeman jechuudha. Karaa rasuulaatii fi، صلى الله عليه وسلم، karaa الصحابة الكرام دون انحراف، karaa rasuulaatii fi karaa sahaabaarra deeman osoonii fi irraan meynetti, ittiin edaanetti, irraan hirribne jechuudha. فهم أهل الإسلام، isaan warra islaamaa kan dhugaasanii، المتبعون للكتاب والسنة، warra kitaabaa fi qur'aanaa fi sunnaa hadiisa sahiha qabatee jala deemu sani, kan qur'aana sin jijjiirre, kan gartee akka abaashiin ammaan tana jijjiiraa jirtutti hin jijjiirre, akka shiyaan jijjiirtutti hin jijjiirre, akka khawaarijaan jijjiirtutti hin jijjiirre, akka mu'tazilaatti hin jijjiirre, akka gartee uummanni biraa hedduutu jira gaa kan qur'aana kana hiika isaa karaa sirriirra jira jiran. Du'a akkas kan taane ahlusunna wal jamaan kun akkuma rabbiin dubbatetti sifaadhaas akkasuma guututti jala deeman jechuudha. هم isaan kun sunnaa sahiha rasuulaa qabatanii jala deeman، صلى الله عليه وسلم. المجانبون لطرق أهل الضلال، المجانبون warra fagaatsanii، طرق karaa، أهل الضلال karaa warra jallinaa hundaa'u, karaa warra gartee jallinarra deemuu, kahbaashii, firqaa gartee shi'aatii fi hundaa'u, akka fakkaatu hundaa'u warra irraa fagaatsanii je. كما قال صلى الله عليه وسلم، akkuma ergamaan rabbii jee jirutti، إن بني إسرائيل، ummanni yahudaa بني إسرائيل، افترقوا adda bahan، على 71 فرقة، bakka 71tti adda bahanii je. وتفترق، ummanni kiyya kunis، أمتي adda baati، على 73 فرقة، firqaa 33tti, bakka 33tti addaan bahanii, bakka, afwan, dhiifama, bakka 73tti addaan baatii je. Sanirraa كلها في النار، hundinuu ibidda, warra ibiddaati، إلا واحدة، takka malee je jechuu. فقيل له، akkasitti jaaniin ergama rabbii kanaan، صلى الله عليه وسلم، maali jaaniin takkittiin gartee ibiddan seennee jannatti seentu tun? قال، ergama rabbiiti akkana jedhe: ما أنا عليه اليوم وأصحابي، waanii nan xurree nanarraan tanarra jiruu fi tasahaboonni kiyya irra jiran warra sirritti qabatee jala deebisanii je. Hadiisa kana hasani أخرجه الترمذي، odeessa biraallee. Duuba وقسموا أهل السنة والجماعة kana wanni ahlu sunnaa wal jamaa isaaniin jedhaniif, ahlu sunnaa walini jedhaniif, isaan qabachiinsa gartee sirritti kitaaba qabachuudhaan, karaa rasuulaatii fi، صلى الله عليه وسلم، karaa rasuulaa kana sirritti qabachuudhaa fi واتباع لسنة النبي صلى الله عليه وسلم، sunnaa nabiyyi rabbii kana jala hordofuu isaaniitii fi sunnaa ahlu sunnaa ja'aman jechuudha. وسموا بالجماعة، wanni jamaa'aatti hidhamee walii yaamameef، لقوله صلى الله عليه وسلم، jecha ergamaa rabbiiti. Akkam jee? في إحدى روايات، oduu takka keessatti, tan isarraa odeeffame takka keessatti, hadiisa akka dabresan keessatti akkam jechuutu jira? هم الجماعة، isaan murna tokko hoji. ولأنهم جماعة الإسلام، jamaa islaamaati jechuudha, warra wal qabatee aqiidaa sirrii qabatee aqiidaa san irratti wajjin jiraatu, san irratti wal gargaaru jechuisaan. الذين اجتمعوا على الحق، warra haqa irratti walii galee haqa qabatee wajji deemu sanii. ولم يتفرقوا، haqa irratti haddan bahin, haqa san sirritti qabatanii، في الدين، diin keessatti ka waliin qoqqoonne, warra sirritti qabatee jala deemu sanii jaal sunna wal jamaa jechuudha. Akka habaashiin ammaan tana diin isii aqiidaa isii moggaafatteeti kophaa waan biraa oofti. Shi'aanis moggaafattee ta biraa oofti. Ahlu sunnaa wal jamaan ammoo akkuma gartee durirraa eegaltee, rasuula صلى الله عليه وسلم irraa eegaltee, sahaabata kiraam irraa eegaltee, warra isaan booda jirurraa akkasumatti aqiidaan isaanii deemaa jirti jedhu. وتابعوا منهج أئمة الحق، منهج أئمة قرتي إماموت ورا درا دبري ورا حقاسا قبتنيتي جل ديما جرا، ولم يخرجوا عليه إرى إسان إرى علم باني مذهب برام فدني في أي أمر من أمور العقيدة، أمر عقيدة خيستي تك جرسني والانكلاف نيجي. وهم أهل الأثر والرفعان هردفي جل ديمو وان قرتي رسول صلى الله عليه وسلم هردفي في دلقي في وان صحابوني صلى الله عليه رضوان الله عليهم إسر فرتني دلقي. أو أهل الحديث وخور حديثة تقنو ديسي أو الطائفة المنصوران سن فرقة ناجيات جمتوجو. ومن أهل السنة والجماعة هو الخرا خنا كبتي خرا سري لا تغريتنا أقوم دور الرافتي جلدي ما هو الرجل سنيدي. أصول عقيدة أهل السنة والجماعة ولنا وردفنا هندين أيضا عقيدة أهل السنة والجماعة لا أتخنا عقيدة أهل السنة والجماعة برجو فيت. أما جماعة التبليغ يوقفتين وتي أهل السنة والجماعة تك. أحباش يوقفتي جماعة نتي أهل السنة والجماعة جن. شيعة يوقفتي نتي أهل السنة والجماعة جن. ما خوارجية يوقفتي كس جن. معتزلان سكس جتي ومن برالين أكن وجن جتشو. تنافمي عقيدة هندي أهل السنة والجماعة أنت أتخنا ولنا ورن. أهل السنة والجماعة هي أصول الإسلام. هندي إسلام تيسين. هندي إسلامنا الرأي الذي هو عقيدة إسي عقيدات هندي بلا فرق عقيدة الدين. نمني عقيدة قبل دين كوجتشو. عقيداتنا بلا فرق ولا طريق. ولذلك إسامكم عقيداتنا طرة تكوسون قبلتي طرتنا نراديمنا تنا نراديمنا خنجن إسي سانكوفا قبتنيتي خرا ولندمنا إرت ولي قلني إسي تنجل ديمنيتي. قواعد أصول أهل السنة والجماعة نجبي فتني جتشو. أرنت يوجد الرأس قرقر تيرات مين ما أوردفنو. صحابة أبو بكر مال الرتولي عمر علي عثمان في علي رضوان الله عليهم جرخون مال الراكا تورن عقيدة سرتي قبتني جلدي متورن إسان الرأس ورصحابون يرو سجرات تورن ورّي حديث مؤدي سكا أبي هريرة فاجي أكغرتي عائشة أمهات المؤمنين أجي ورّي غرتي سامبو دالين كرفاجي وخون هندنو مال الراس جيل ولي ناور دفنو هندنو عقيدة السنة والجماعة نكواج تورن جتورن. أما في كينيا البخاري في بخارى هم ما مسلمي في بخاري ورّي حديث صحيح ولدت كبهون عقيدة سليمة عقيدة السنة والجماعة جيران تقولي قبل هين قبل جتو حديث صحيح سلا أين ورّي أوديس إسان إمام مالك عقيدة سمالة السنة والجماعة إمام الشافعي مالك أكسو إمام مالك أبو حنيفة أكسو عقيدة السنة والجماعة. طيب أمنا قرآن تنا بودخنا رفيت شيعان سكوبا بابتي خوني صوفيان سكوبا بابتي صوفيان خبا بابتي أحباشي سموهن ويجر فتي خبا بابتي تجرتي نموتو عقيدة خبا بابتي جرا عقيدة درسن بيسنيتي عقيدة صحيحة سنيسني خبا بابتي جرا تنا قواعدني أهل السنة والجماعة خنا ولينا لالو القواعد أهل السنة والجماعة جتون دين إساني مجال إسان كن أكتئانو خنا مصدر عقيدة أهل الصومال هندين عقيدات في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم كتاب ربي قرآن في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم في إجماع جتو سلف الصالح وان سلف الصالحين ندور دبر إرت ولي قلن سن جتو كل ما ورد والنما في القرآن الكريم قرآن كيست ونبو فما أركب هندنو قرآن كيست ونجرو هندنو شرع للمسلمين وان شريعة مسلمات يجو وان قرآن كيسيرا هندنو وكل ما صح من سنة رسول صلى الله عليه وسلم وني سندني إسيدا رسولة تقالو تك سنان صحيحني قرتي سندني إسيدا رسولة تقالو هندنو ها إسيس قبوله إسيسا كيبلو وإن كان حادا كرايو تاتلي وانسا كيبلو منتر كما جتو مالف هنا عقيدة السنة والجماعة قرآن وني قرآن دبته كيبلو مقبدي وني سنان صحيحني قرتي سندني إسيدا رسولة تقالو رسول الله صلى الله عليه وسلم كيبلو منتر كما المنا مرة تجرتي جوان فتلوتا المرجو هندين إسا وني تجيفمو عقيدة وقاجل ولي قال لي سابك تجيبه هو فهم الكتاب والسنة خلاص كتابة في قرآن في حديثة تجيفمت وهو النصوص التي إسين قنو نصوص سني التي تبينها تنوبيان ستو مال وفيهم فهم السلف الصالح ومن سار على منهاجهم فهمي قرتي أكا قرتي السلف الصالحين فهمي فرتني إرابرتني قرار رسولا كبتني جلدي من سني نوفايا ستي نوفلي أدي ستي يوني في خراخنا قبل نجتو أتشي ديبني ولا اللي أرانتنا وان مني أرانتنا أوف خنا ديبني يوني في تشي ديبني. San nuu bayaansaatii deemti jechuudha. Hundeen Ahlusunnaa wal Jamaadhaa eenyu? Qur'aanaa fi hadiisa sahiiha irraa fuudhamte jechuudha. Usuuluddiin kulluhaa, hundeen diin hundi isiituu, qad bayyanaha nabiyyu sallallahu aleyhi wasallam, ergamaan Rabbii dhugaa bayaanseeti jira, li ahadin tahta ayyi sitaar, falaysa li ahadin tahta ayyi sitaar, namuutuu gidoo girdoo takka jala taa'ee yookaa waan takka jalatti dhokatee waa jechuu hin danda'u. Aw yahdisa shay'an fi ddiin, yookaa diin keessattii fi waa akka gartee Rasuulaa irraa waan dhageenye takka girdoo if jidduu kaayee san diduudhaaf jechuudha, yookaa diin keessatti waan diin keessa hin jirre fiduun guyyaa keessa nama tokkoofuu hin mijjaa'u, hin ta'u jechuudha. Za'ama zaa'iman annahu min, inni kun diinirraahi je'ee diin keessa waan hin jirre diin keessa kaa'uun nama tokkorraahillee hin ta'u jechuudha. At-tasliimu lillaahi wa lirasuulihi sallallahu aleyhi wa sallam zaahiran wa baaxinan. Diin kana waan Rabbiin fide hundaahu Rabbiif irkisuudha, Rabbiif dhiisuudha, zaahira fi baaxinatti jechuudha. Waan takka kan Rabbiin fide itti ida'uu kan taane, irraa hir'isuu kan taane, Rabbiif irkisanii jala butamu barbaachisa. Falaa yu'aaridu shay'an min al-kitaabi wa sunnah. Kitaaba waan sunnaa hadiisni Qur'aanni dubbatee fi waan hadiisni sahiihni dubbate namni gartee mu'aaradaa godhuu hin ta'u. Dura dhaabbachuu hin ta'u tokkolleen. Biqiyaasin, qiyaasa isaa murtii isaa fudhatee Qur'aana dura dhaabbachuun. Maaliif nam tokkoofuu hin ta'u jechuudha. Walaa qawlu sheekhin, imaamticha fedhe haa ta'u. Sheeyni keenya kana je'e, nuti kana je'e, nuti ka Qur'aanaan fudhannu hiikaa sheekh keenyaa jala deemna ja'anii Qur'aana Rabbiitii fi sunnaa Rasuula sahiiha jijjiiruun jalaa diduun hin ta'u jechuudha nama hundaafuu. Eenyuuf? Ilmi namaa hundi bashar. Namni dogongorre hin jiru. Ammoo waan hadiisaa Qur'aana Rabbirraa dhufes fi hadiisa Rasuulaa sallallahu aleyhi wasallam nuttiin dhufe guututti qabannee hadiisa sahiihaa wajjin jala deemuudha ilma namaa hundarrattuu dirqama jiruu jechuudha. Al-aql as-sarih muwaafiqun li naqli as-sahih. Khalaas. Aqliin sahiiha, namni sammuun isaa sirriidha ka waa yaaddu sahiiha waan Rabbii irraa dhufe guututti ni qabata, walaa tu'aaridu qix'iyyan beeynahumaa. Waan kana wal hin dhabu jechuudha. Gariin amma khawaarijaan Qur'aana malee hadiisatti hin daleeynu jetti. Afatu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd jechuun garitti amananii garii didan. Waan Qur'aanatti amananiiti hadiisa didan. Hadisaa fi Qur'aanni kun wal fassara, obboleeyyan Islaamaa. Tanaaf jechuudha namni aqlii sahiiha qabu hadisaa fi Qur'aana qabateeti, hadiisa sahiihaa fi Qur'aana qabateeti jala deema jechuudha. Yoonii fi gartee aqlii isaatiin wanni takka ta wal dhabdu laale taate jechuu, itti wal fakkaatu taate, gama Qur'aanaatii fi hadiisa sahiihaatti deebiseeti fudhata jechuu namni aqlii qabu. Ka aqlii hin qabne immoo aqlii isaa jala deemaa jechuu. Du'a yajibu al-iltizaam bi alfaaz ash-shar'iyya, lafzii shari'aan jettu qabatanii dubbachuu, aqiidaa keessatti waan aqiidaa alaa dubbachuu dhabu, wa tajannub al-alfaaz al-bid'iyya, waan gartee lafzii bid'iyyaadhaa, waan guyyaa keessaa dhufe tana dubbachuu hin qabu namu. Maaliif dubbachuu hin qabu? Wanni inni dubbatu jecha aqiidaan tuuyne, jecha aqiidaa keessaa sirritti dubbachuu qabaa jedhe. Akka gartee egaa irra hedduun namaa amma waan aqiidaa tokko dubbachaa jira. Bijaahi nabiyyi jaa hoggaa kakachuu fedhe, bijaahil anbiyaa jaa, barakatil anbiyaa jaa, waa hedduudha jaa jechuudha. Al-ismatu thaabita li Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Tika jechuun kan dogongore Rasuula sallallahu alaihi wasallam Rabbiin isa tiisuudhaan isa qofa. Akkamitti? Wal a'immati fi majma'ihaa ma'suumuuna min al-ijtimaa' ala ad-dalaal. A'immaan hundinuu, hundi isaaniituu jechuun, walii galtee jallina irraa tiifamoodha. Maaliif jechuun amma ahaduhaa falaa ismata li ahdin minhum. Namni tokkolleen isaanirraa kan tika qabu hin jiru, a'immaan jechuun wanni walii gale hundinuu. Maaliif? Wal marji'u inda al-khilaaf yakuunu al-kitaab wa sunnah. Khalaas, a'immaan gartee ulamaa'iin walii gala, ilmana ulamaa'ii tahee yookaan aalima tahee kan dogongorre tokkolleen hin jiru. Yeroo san bakki dogongora isaa san sirreeffachuudhaaf eessa bakki itti deebi'u? Eessa? Al-kitaab wa sunnah deebi'uu qaba. Hadisaa fi Qur'aanatti deebi'uu qaba jedha. Akkasiiti egaa kutaa lamadaatti waan hafe xumurra. هذا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.